Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromo. Bakkuma jirtanii mee walii birmadhaa wal bira dhaabadhaa uummata keenya uummata wallooti sagalee tayaa fi bakkuma jirtanii isin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata Oromoodha akkam jirtu? Alhamdulillah. Jirra akka jirrutti obboleen keenya waa tokko siniin rakkoon nuti uummanni walloo keessa jirru Rabbummaan qofaan nu argaa jira malee akka Oromoo saba bal'aatti nu argaa hin jiramu. Humna torbaan dhahamaa jirra. Allahu Allahu situ qaadiya amri naamaani harka kee jira zaaliman ofiin diini kee jira. Kalimate al-azum kabe, abe namati kapso sate, kaso kapso hu kadenge, wanto kube badasi merame.